mucicha si kaadaa hin jiru yookaan nama ta'uusaa si kaadaa hin jiru. Garuu eenyummaan isaa waaqayyummaa isaa haaluudhaa hin qabdudha. Kan isin jechaa. Kanaaf bakka kanatti waaqayyo tokkicha jedha gatii ta'eef kiristaanonni dogoggoran kan jetteef kiristaanni silumayyuu waaqayyo tokko miti jedhu yoo jiraate ni dogoggora. Kiristaanni waaqayyo lama yookaan waaqayyo sadii waaqayyo afur jedhu yoo jiraate dogoggora. Waaqayyo keenya tokko obboleessa. Tole. Nawwatte. Maarree kan itti kan walii gallu kan walii gallee dabarruga dhaggeeffadhu. Ela maal jettee beektaa? Ergamaa raajii nama masiihii ta'uu nama naatte. Siif galee? Ergamaa raajii nama masiihii. Eeyyee galatoom ulfaadhu. Kana amanuu kee galatoom. Hayyee kunoo warri isaan ergamaadha jedhe jireenya baraabaraa in argatamoo in argatu akka wangeelaatti. Warri masiihiidha jedheen argatamoo in argatu. Warri raajiidha jedheen argatamoo in argatu. Gaaffiin koo. Okay, በጣም ጥሩ. Ammaati eenyummaa isaa isa guutuu haaltee yookaan eenyummaa isaa isa tokko irratti xiyyeeffatta yoo ta'e amma taanaan hin argattu. Si galeera? Tokkoffaa Yesuus Kiristoosiin booda nabiyyiin ergamee dhufe hin jiru. Hin jiraatus nabiyyiin kan biraa ergamee dhufe amantii beeksise hin jiraatu. Isa dhumaa masiihii isa dhumaa isa eegamaa ture isa dhufu ta'uunsaa wangeelli keenya dhugaa baha. Sigalee nama ta'uusaa ergamaa ta'uusaa qofatu hin taane du'aa ka'uusaa amanuu keetti tokko kan jireenya si argachiisu. Alright? Du'aa ka'uusaa du'aa ka'uusaa jireenya akka kennu ta'uusaa waaqayyoon ta'uusaa amanuudhaa qabda. Malee ergamaadha masiihii jechuun qofti jireenya kennu jechuudha. Boleessa kiyya maagi bakki nuuni irratti waliin galle bakka waaqayyoo jedhu kanadha miti. Miti. Kana miti bakki nuuni irratti wallama waan biraa jira. Himaaki. No du'aa ka'uusaa si naman tu'ati. Itti deebina isaa. Du'aa ka'uusaa si naman tu'ati. Kan kee ol butame kan keenya baay'ee du'ee fannoo irratti dabalamee kenname du'aa ka'e. Sagantaa qabattee akka quraanaa fi akka wangeelaatti yoo barbaadde wangeela qofarraati Yesuus du'ee ramoon duuneessa jedhu ani hin duune jedheen si waliin haasawaa mata duree qabannee waliin deebuu dandeenya akka wangeelaatti yoo barbaadde immoo akka quraanaaf akka wangeelaatti. Ahmed akka goon. Qoyka na xumursiista akka Yesuus akka inni hin duune akka wangeelaattis akka quraanaattis waliin haasawuu dandeenya. Isa inni kun mata duree biraadha. Amma mata dureen irratti haasa'aa jirru akka wangeelli yoo tokko eenyummaan Yesuus Kiristoosaatti itti amanuudhaa qabdu jireenya argachuudhaaf dhaggeeffadhu qaba. Jireenya argachuudhaaf akka ati jechaa jirtu kana masiihiidha jechuu qofa otoo hin taane inni guddaan du'aa ka'uusaa amanuudhaa qaba. Namni Yesuusiin waaqa jireenya barabaraan argata. Okay. Ammanii nama ala jireenya hin argattu jireenya hin qabdu. Obboleessa koo dhaggeeffadhu. Ammanii namni waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoos isa ati ergite beeku jireenya barabaraan argataan si jedhe. Namni Yesuus waaqayyodha jedhee beeke jireenya barabaraan argata kan jedhu naaf fiduu dandeessaati. Naaf fiduu dandeessaa. Amma eenyummaa Yesuus irratti dhaggeeffadhu. Gaaffiin kee eenyummaa Yesuus guutuu amanuusaa irrattidha. Inni guddaan ati hin amanne dhaggeeffadhu. Inni guddaan ati hin amanne du'aa ka'uu isaa. Ahmed. Maagii koo waa'ee du'aa ka'uu mata duree biraadhaatti deebina lana dhaggeeffadhu. Kiristaanni jireenya barabaraan argatudha. Wanti nuyi kun qofti sin galchuu sin jedhe eenyummaa isaa sanamummaa qofa beekuun qofti jireenya sin galchu. Eenyummaa sanamummaadha miti. Ati immoo eenyummaa fakkeenyaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 17:3 kanarratti eenyummaa namummaa fi eenyummaa ergamummaa isaatu ittiin ifeennaan jireenya barabaraa ittiin argata namni jedheen dhiyeesse miteen akka ragaa jechuudha. Ati immoo eenyummaa waaqummaa akkasin jedhe ergamaa ta'uusaa beekuudha jedhe. Hin dubbatiin adaraati. Eenyummaa ergamaa ta'uusaa beekuu qofatu jireenya si galchaa jette. Ani immoo ergamaa ta'uusaa qofaa otoo hin taane dhagaye. Ergamaa ta'uusaa qofaa otoo hin taane qoyka waan ati irraa kaates yaadachiisa kaa Ahmed maal taatee? Ani waan inni irraa ka'e hin dagalle. Ani wangeela nama dhiyeeffadhe kanarratti dagachaa jirta. Meena dhaggeeffadhu takka. Mata duree falmii keenyaatiyyuu sirkaa gegeeddaramaa jiraafani kanan karaarra na jalaatiin jijjiirame. Eenyummaa Yesuus Kiristoos nama ta'uusaa ergamaa ta'uusaa qofa beekuuni nama fayyisaayii jette. Sun qofti sin fayyisu. Hin jenne. Du'aa ka'uusaa beekuudha kasi fayyisu kan biraan. No akkas hin jenne ni dogongorteetta. Ela dhaggeeffadhu. Inni kun jecha keedha. Ani waan hin jedhe na dhaggeeffadhu.
Ela kiristaanonni akka wangeelli jedhutti jireenya bara baraan argatan hin jedhe. Kan wan dubbadheen namoonni na arganii rooroo nan dubbadhu jechuudha. Sababaan isaa wangeelli Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa isa Yesuus Kiristoos isa ati ergites beekuun isaanii jireenya bara baraadha jedha. Kana jechuun Waaqayyo isa Yesuus Kiristoosin erge sana beekuun jireenya bara baraadha jedha. Isin immoo Waaqayyo isa Yesuus Kiristoosin erge sana Yesuus Kiristoos isa Waaqayyo erge sana Yesuus Kiristoosin Waaqa jettanii waan jirtaniif jireenya bara baraan galtaniin jedhe. Innaan ati immoo maal jette kuni namummaa isaadha waan jettu tokko kaaste. Masiihii ta'uu sana nama naatti, nama ta'uu sana nama naatti, raajii ta'uu sana nama naatti. Siif galee hayyee erga kana ta'uu amante mee bakkatti Yesuus Kiristoosin namni Waaqadha jedhe jireenya bara bara argata jedhu naafidi. Gaafa kana wangeela sachan amma dubbadhe kanaafi kan kee wal bira qabne ilaalla. Bakka Yesuus Kiristoosin namni Waaqa jedhe jireenya bara bara argata kan jedhu fiti wangeela keessa. Okay. Galatoomii xumurteetta? Sirkatti gaboodee wansi dhaggeeffadhe. Xumureera. Hayyee. Nuti amma kan nu dubbachaa jirru waa'ee eenyummaa Yesuus Kiristoosiiti. Jireenya bara baraa akkamittiin qaba kiristiyaanni ka jetteeni waliin dubbachaa jirra. Ati kiristiyaanni jireenya bara baraa hin qabu jetteeti wangeela Yohaannis boqonnaa 17 fidde. Hayyee kiristiyaanni Yesuus Kiristoositti amanuu isaatiin kan inni jireenya bara baraa qabaatu ifin har'a qabaan siin jedha. Sana booddee maal ta'uu isaatti amanuudhaa qabnaa jette. Namni Yesuus Kiristoos nama ta'uu isaa, Masiihii ta'uu isaa, raajii ta'uu isaa hin amanne kiristiyaanni tokkoffaa kiristiyaanni Yesuus Kiristoos Masiihii ta'uu isaa, raajicha ta'uu isaa, nama ta'uu isaa, nama guutuu ta'uu isaa hin amanne kiristiyaanadhaa miti. Inni lammaffaa Waaqayyo keenya tokko ta'uu isaa wangeelli keenya ragaa ba'a waan ta'eef kiristiyaanni Waaqayyo sadii yookaan Waaqayyo lama jedhee Waaqayyo tokko miti jedhu yoo jiraate inni jireenyadhaan qabu. Nuti Waaqayyo tokko ta'uusaa ni beeknaan siin jedha. Hayyee Yesuus Kiristoos maal ta'uusaa amanuutiyyuu jireenya bara baraa nu galchaa ka jedhudha kanatti na gaafachaa jirtu. Yesuus Kiristoos Waaqa ta'uusaa amanuudhaa qofaa miti kan jireenya bara baraa si galchuu. Si galee Yesuus Kiristoos Waaqa ta'uusaa bakka baay'eetti wangeela keessatti ibsamee jira gatii ta'eedhaaf inni dhugaa hin haalamneedha. Dhugaa hin haalamne dhugaa nuyi dhoksuu hin dandeenyedha Yesuus Kiristoos Waaqa ta'uusaa. Jireenya bara baraa kan si galchu hoo Yesuus Kiristoosin beeku eenyummaa isaa, waaqayyummaa isaa fi namummaa isaa beeku. Kabiraawo du'aa ka'ee mirga baasaa jiraachuu isaati kan jireenya bara baraa si argachiisu. Yesuus Waaqa jechuu qofaa miti ammas taanaan kan jireenya bara baraa si galchu. Kan isin jechaa jiru Yesuus Kiristoosin beekuun nan isin jechaa jiru. Yesuus Kiristoos nama yookaan Waaqa yookaan akkana jechuu qofa utuu hin taane Yesuus Kiristoos naaf du'aa ka'eera jedhanii amanuutiyyuu jireenya bara baraa qaba. Eenyummaa isaa nama moo Waaqa jechuu qofaadhaa miti ka jireenya bara baraadhaa si galchu. Inni guddaan Yesuus Kiristoos du'aa ka'uusaa dabarfamee kennamee fannoo irratti dhiphatee du'aa ka'uusaadha kan jireenya bara baraa si galchu. Atamma persanii isaa eenyummaa isaa beekuudhaadha kanatti irratti xiyyeeffachaa jiru. Gaaffii gabaabaan si gaafadhe. Du'aa ka'u. Ani gaaffii gabaabaan si gaafadhe bar. Waanuma gabaabaa. Jechuun ati wangeela lallabaa hartaa bar. No. Gaaffii nasi gaafadhe hin arganneeti. Ani gaaffii nasi gaafadhe gaaffii gabaabaa. Ela. Gaaffii keetu daandii gadhiise akkamitti daandii gadhiise? No, ani daandii gadhiise. Bakka itti Yesuus dhaggeeffadhu. Ela. Namni anaa Waaqa jedhee amane jireenya bara baraa argate jedhe fidi. Kana qofaadha bakka. Kana fiddeen na dhokee ani kana nan dhiisa isan sii dhiyeesse. Kana qofa fidiin si jedhe kana fiduu hin dandeessu wangeela keessa. Gaaffii keetu sarara gadhiise. Fiduu hin dandeessu. Ela dhagahi. Gaaffii keetu loojikaal faalaasii keessatti kufeensiin jechaadha. Si galee loojikaal faalaasii keessatti akkamiin kufee? Abdul Fattah duukaa seemee banadhu maayikii. Eshi. Maal jettee? Bakka Abdul Fattah si duukaa asoo obboleessa koo dhiifama. Ela maal jettee? Jedhu gaafattanii. Abdul Fattah si duukaa asoo maagii ati. Gaaffii maan gaafachuu gaafattanii ustaaza? Laa ati. Rakkoo qaba. Nuti qabannuuti amma eenyummaa. Qoy yeroo tokko yeroo tokko ofii kan qofa humnaan lallabatanii qoy. Humnaan lallabataa taate. Carraallee namaaf kennaan jirtu tokko humnaan hin lallabatanii carraa olii kennaa dubbatuun bareedaadha. Tokkoffaa irratti. Maal carraa kennaaf hin jira? Calliseen taa'ee dhaggeeffadhaa kan inni hiika mataa isaatti kennu. Kan inni hiika mataa isaatti kennu taa'ee callisee taa'ee dhaggeeffadhu. Deebii deebisaafii jira. Sa'aatii dheeraa immoo dhaggeeffadhe taa'ee.
Ayyee ati kan inni gaafate kana gaafadhuuti waliin dubbannaaf. Hayyee. Wanti atama jettee turte tokkoffaa irratti Yesuus Kiristoosiin ergamaadha jedhanii itti amanuu. Waaqayyoodha jedhanii itti amanuu jette. Mee ragaa ergamummaa ni qabna. Ragaa itti amanuu kan afaan isaatiin Yesuus Kiristoos jedhaa na amanaa na fudhadhaa jedhamee ragaa nuuf kennime. Okay. Yesuus Kiristoos akka jecha ati barbaadde kanaan wordii ati barbaadde kanaan dirqama dubbachuudhaa hin qabu. Kuni baay'ee wangeela sobaa yookaan dhugaa hin taasisu. Ani keeyyatanii barbaaduun kan itti barbaaduun dubbachuudha qaba kan jedhu kuni logical fallacy waan biraati kun. Sigalee bakka baay'eetti garuu waaqummaan isaa ifaatti jira dhaggeeffadhu. No jecha ani barbaaduun barreeffamuudha qabaa jechuu hin qabdu ati. Jecha ati barbaadu akkamitti barreeffama? Nuti jecha ati barbaadu akkamitti barreeffama? Qoyi jecha ati barbaadu Yesuus Kiristoos macaafa malee jecha kan kee qofa barbaadu. Dhiisa amma argine amma deebi'anne. Maal deebista maal ati barree wanna gaafattu sin beektu dhaggeeffadhu kaa Abdul Fattah si jammarre si waliin yeroo gubuun hin barbaachisu. Ati wanna gaafattu sin beektu jecha kootiin barreeffamuudha qaba jettaa akka jecha kootiitti hin barreeffamne akkana hin jenne taanaan sobaadha jettaa who are you? Jalqaba irratti ati eenyu? Wangeela kan akka kanatti sobaa gochuudhaaf jechuudha. Si galee wangeelli umurii keetiin dura waggaa yaa eenyu ati mataan kee Ahmed. Si galee jecha ati barbaadduudhaan miti kan inni barreeffamudha. Mee obboleessa koo Maagii miira keessaa bahime. Sumatu miira keessa jira. Maal godhee? Mee takkaamee miira keessaa bahee. Maal godhee rabbi Maagii? Sumatu miira keessa jira. Wallaahi miira keessa jiru. Kuni dhaggeeffadhu seera falmii keessatti logical fallacy falmii mo'achuudhaaf logical fallacy. Maakii guddismee Maagii guddisi inni haa guddatee haa ta'u free ta'ee haa ta'u wallaahi guddisi Maagii guddisi isaan naan xinneessi isaan maashaallah natti tola. Anu akkasii akkatti fataa ittiin barbaadu guddisi. Jamila dhagaartaa? Footoo guddisuun baay'ee fataas nan godhu waan biraa jijjiirama biraan fidu. Rakkoo qaban viidiyoon rakkoo. Ani immoo tuuta ittiin guddatiin hin haasa'u. Hin dubbadhu. Miitiin godhadha. Ani siluma guddaadha waan tokko rakkoo. Abshir. Ayyee. Bakka dhiisinnoo viidiyoo cufatee ramaree dhiisi. Kalaas ani fataa dheen ta'a dhiisi erga inni cufate. Way tokkoon dubbadha Abdul Fattah dhiifama. Ustaaz Ahmed. Ayyee beebe. Yesuus Kiristoos waaqa ta'uusaa fi kiristaanni jireenya bara baraa hin qabu ka jette sana formaal dibeetii goonee dubbanna naan jettee turte bakka. Akkinsi jedheeni waa'ee du'ee Yesuus du'eera moo hin duune sana mata duree biraa fudhannee dubbannaan si jedhe. Siif galee? Falmii akkasitti otoo hin taane formaal dibeetii yeroo qabannee guyyaa qabannee dubbanna naan jettee turte miti. Ani irratti si jedhe waa'ee Yesuus hin duune Quraana irraa yoo barbaadde wangeela irraa yoo barbaadde akka inni hin duune waliin haasa'uu dandeenya. Yesuus akka inni hin duune si jedhe. Jammar Quraanni du'eera hin jedhu akka inni hin duune jedhu ani yuunaan beeka. Yesuusii fi kan Quraana keessa jiru sun immoo tokkoo miti. Anda ayyalan isaanatti jettuu fi Yesuus tokkoo miti. Akkuma wangeelaatti haasona kalaas rakkoo hin qabu. Akkuma wangeelaatti akka inni hin duune haasona rakkoo hin qabu. Mata duree biraadha sun. Akka inni hin duune akkuma wangeelaatti rakkoo hin qabu. Kunola akkuma wangeela kanaatti guyyaa biraa waliin haasona. Amma kan irratti haasaa jirru obboleessa koo. Yoo maasona. Deebina. Kana xumurree itti deebina kana goolamni kana keessaa baanee dhaggeeffadhu. Itti deebina. Okay. Siif galee fooloo guyyaa qabachuu barbaaddeetti. In qabatta rakkoo hin qabanna rakkoo hin qabu nan qabadha fooloo walirraa hin qabnu qoyme sin ilaala waa walirraa qabnu natti fakkaata. Qabda fooloo si godheera. Ayyee kalaas fooloo walirraa barakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Eesh Maagii qo'ata akka maa ijoollee bilbilloo naaf ajajamuu dide leesh naaf hin ajajamu bilbilli
Duriin si deebise maagii har'a miti tureera. Ara bakke ende. Bakka okay, thank you. Okay. Duriidha turteetta erga miseensa taate. Amma gara dubbii keenyaatti deebina obboleessa koo. Ela ani maansi jedhe beekta deema biraa caafatuma biraa keessa jitu naqiin. Inni 17 irratti dubbatame kuni sirrii miti jetta yoo ta'e bakka itti Yesuus namni anaa waaqadha jedhe jireenya baraa baraa argata jedhe fidiinsi jedhe waan gabaabaa. Jiraa bakki kun. Okay. Gaaffiin kee kana? Fidiin jedhe jira. Yesuus Kiristoos eenyummaa isaa ofii isaatii ani Abrahaamin dura anadha jedhee wangeelii Yohaannis boqonnaa 8:58 irratti dubbateera. Sigalee Abrahaamin dura illee akka inni ture durumaan illee akka ture ofii isaatii dubbateera. Wangeelii Yohaannis boqonnaa 1:1 irraa kaatee immoo yoo ilaalte wanti hundumtuu akka isaan uumame wanti ta'e hundinuu akka isaan ta'e lakkoofsa 1 boqonnaa haga lakkoofsa 3 yoo dubbiste ragaa baha. Akkasuma Qolaasaayis 1:16 illee ragaa baha. Mee wangeeluma Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 56 sanarratti taasuna. Ogiyyee Yesuus Kiristoos Abrahaam dura ture. Kana dhamiti kan itti. Ustaad achiin dhageen. Gaaffii teetiif deebisa harka akkamiin ture? Mundeemu rakkoo qaba. Xalahaa qoy naa galeera biibi. Niitu godhadhu xalahaa ko. Maagii ana qofa si dukaasaa jira abshir hin banatanii. Hin banatiin annaan na dhaga'u isaan abshirati. Mucaa bozoree xalahaa jiru kana wajjin akka hin dubbanne kana duratti isaa. Waan barbaade haa jedhu xalahaa akka maagii hin bananne waan barbaade onni seedhe. Yaa. Hayyee. ስለዚህ xalahaa wajjin dubbachuudhaafis fedhii hin qabu hin dubbadhu. Kana dura bakka ta'etti waliin dubbanne irra gadi ta'e. Amala akkamiitiin akka inni dubbatu nan beeka gadi ta'e. Sigalee? Tole. Kanaaf si wajjin itti fufna amma. Injeeqeen jedhiin waan injeeqate iddoo gadhiisa rakkoo hin qabu. Laa hin gadhiistu kam gadhiista maal jechaadha. Elaa obboleessa koo. Waa'ee wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 56 sana ela Yesuus jalqaba ture Abrahaamin dura ture waa'ee tureen si gaafataa hin jiru. Ani waa'ee turee miti kan hin gaafatu. Koi. Maaliif nan gaafattuma? Maaliif nan gaafatu? Mursiisi. Maa dubbii? Koi. Eenyutu ulfinaan ture sana dura? Maal taanetu maayikii koo? Jaalladhee ni barreessan si gaafadhe dhiiste kan biraa keessa seenaa jirta dhiisiin seeniin kan biraa keessa. Inni kuni Yesuus moo eenyuti jalqaba ture mata duree jedhu. Ela dhaggeeffadhu waaqa ta'uu isaatiif ragaa fi naan jechaa jirta miti. Akkasiin hin jenne. Ana akkasiin hin jenne maagii akkinsi jedhe ela akka jedhuun seedhe ela yaadadhume maa waan waliin haasaa jiru hin irraanfatiin maagii maal taateeti waan waliin haasaa jirru. Namni Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoos isa ati ergite beekee jireenya bara baraa argataan si jedhe akkas jedha wangeelli jennaan ati eenyummaa Yesuus Kiristoos dhaggeeffadhu namummaasaa raajummaasaa masiihummaasaa qofa beekee miti namni kiristaana deemuu kan kanatti kiristaana deemuu kan kanatti namanne inni kiristaana iyyuu miti jetteen waan itti nette hunda sana yaadadha. Ennaan immoo maaliin si jedhee erga akkas ta'eeti maarree nama Yesuusin Waaqayyo jedhetu jireenya baraa baraa argata yoo ta'e bakka itti Yesuus namni anaa Waaqayyoodha jedhe jireenya baraa baraa argata jedhe wangeela keessa naa fidiin si jedhe kanumaan si gaafadhe obboleessa kun jira ragaa kana qofaan si gaafadhe waan biraas hin gaafanne.